Nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam zigaale Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra laale. Sababaan isiin itti buufamte suuraan tuni nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam ummanni kuffaara Qurayshii kun islaamummaa seenuudhaaf hedduu kabololan tahan. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam akka islaamummaa tana keessa dhugaa seenan islaamummaa fi warra islaamummaa keessa seena saxaaboota duraan miidhamanii turan akka gargaaraniif. Kana osoo nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam nama Qurayshii guddaa tokko wajjin haasa'u jiru Abdullah ibn Ummi Maktum nabiyyi keenya dhufan. Haala nabiyyiin keenya Ubay ibn Khalaf nama jedhamu dubbisaniin jechuudha. Ubay ibn Khalaf kana nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam wajjin taa'ee haasa'u jira. Islaamummaa tana ibsuufi jira. Maxaasinni islaamaa kun maal akka ta'e, islaamummaan tuni walin miidhinaa jettee toltuman nama ajajji. Wal jaaladhaa, wal dhiheeysaa, Khaaliqa tokkicha ka isin uume dhabamarraa isin argamsiise kana gabbaraa jetti shari'aan je'ee isaaf ibsu jiru. Abdullah ibn Ubay ibn Maktuum kun dhufe nabiyyi keenyatti. Dhufee waa'ee islaamummaarraa gaafachuu eegale nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam. Hoggaa kana nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam Abdullah ibn Maktuum kuni Abdullah ibn Ummi Maktuum kuni isa dubbisuu takaa'u dubbii inni gurbaa Qurayshii kanaa wajjin dubbatu tana duraa muruu jibbe nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Osoo tokko obsitee isa kanaa wajjin haasa'een fixadheen deebi'a je'e. Abdullah ibn Ummi Maktuumis nabiyyi keenyarraa deddeebi'ee naa himi kaa naa odeessi kaa mee naan himtuu je'ee nabiyyi keenya irratti jabeeyse. Hoggaa kana nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam aaranii fuula guuranii gurbaa irratti irraa achi garagalan. Hoggaa gurbaa Qurayshii Ubay ibn Khalaf kanatti achi garagalan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa suuraa tana buuse. Nabiyyi keenya gorsuudhaaf, nabiyyi keenya gartee akka inni waan akkanaa tanan dalayneef namuma amane kanaa fi amantii hundaahu nama hundaahu amantii keessatti akka iyyata kaan laalu. Nabiyyiin keenyaas innummaan kun islaamummaa seenuudhaaf malee isa kana xiqqeessuuf illee osoo hin ta'initti, laakiin Rabbiin maal irraa fedhe nama hunda keessattuu shari'aa wal qixxeessu, qabaataa fi dhabaataas, gabraa fi akkasumatti gartee bilistaas, dhiiraa fi dubartiis, isaanuma hundaahuu jechuudha. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala akkana jedhe: عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أكن ربي سبحانه عبس فول غوري وتولى أما اللي أتشغرغلي جي ربي سبحانه خيني أبي بن خلف رت فول أتشغرغلي عبد الله بن مكتوم الرّ عبس فول غوري وتولى أما اللي أتشغرغلي أن جاءه الأعمى وان عبد الله بن أبي بن مكتوم اتلوفه في جتشه أعمى يجون بلا يجون نما إجاين أقري نما إجربه ساني يجون. وما يدريك سمالتو السبيسيس يا محمد عبد الله بن أبي عبد الله بن أم مكتوم كني يزكى نيكل كلاوا تكاهو ديري راني تاهراما مالتو غرتي إنو خني أكاي غرتي ركو تكافلي إنن قبني إيمان مدبلتو داف دين مخنا برو داف سدوفه. Maaltu si beeksise? Inni kun ni kajeelama, dilirraa qulqullaa'uun, waan sirraa baratuun qaceeluun ni kajeelama. Maaltu si beeksise? Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam gurbaan san islaamummaa seenuu irratti hedduu bololan, barnoota silaa Abdullah ibn Umm Maktuum kana barsiisanirra. Duuba kana Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akkana jee: wamaa yudriika, maaltu si beeysise? Maaliif sanittichirraa garagalta? La'allahu, Abdullaahin kun ni kajeelama, yazzakkaa, qulqullaa'uun, waan sirraa baratuun qulqullaa'uun, diliirraa xaaharamuun, dalagaa gaarii dabalatuun, waan sirraa baratu kanaan ni kajeelamaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Aw yadhakkaru, takkaahu inni ni gorfama. Waan sirraa baratuun, waan sirraa dhagahuun, gorsarraa, fatanfa'ahu, isa fayyaddi, adhikraa, gorsi. Gorsi kun isa ni fayyaddi. Maaliif irraa achi garagalta jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Inni kaan islaamummaa hin seenne, diin kana keessa hin seenne, darajaa diin kun qabuhuu hin beeku. Ammumatti harkisu jirta malee, itti himu jirta malee, ka seenee silaa keessa jiru, ka haqa godhatu kana maaliif isa hin gorsin? Maaliif irraa achi garagalta jee gaa Rabbiin Nabi Muhammad zigaale alayhi salaatu wasalaam irra laale. Caatabahu Allahu subhaanahu wa ta'aala. Ammaa man istaghnaa, ammoo nama duroomee addunyaa qabu, takkaahu ammaa man istaghnaa, ammoo nama duroomee iimaanarraa, islaamummaarraa, ilmii si bira jirtu, beekumsa si bira jiru kanarraa ka duroome, fa anta, ati, lahu, isaaf, tasaddaa, dhaggeeyfattaa, dhaggeeyfattee wajjin haasoytaa je'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ammaa man istaghnaa, ammoo nama duroomee diin islaamirraa, takkaa iimaanarraa, takkaahuu ilmii si bira jirturraa, fa anta lahu tasaddaa, ati isaaf dhaggeeyfattaa, ka namni muslimaa tokko asii na barsiisi je'ee si waywaatu jechu. Wamaa alayka, waa sirratti hin taane, allaa yazzakkaa, inni sun gartee islaamawuu dhabuu isaatiif ati homaa sirra hin jiran. Inni sun qaceeluu dhabuudhaaf, namni ati gartee islaamummaa isaa barbaaddu san qulqullaa'uu dhabuu isaatiif, islaamummaa seenuu dhabuu isaatiif homaa takka sirra hin jiran. Ati wanni sirra jiru, yaa Muhammad, beekumsa qofa isaan barsiisu. Karaan kun karaa haqaati, qabadhaa deema. Karaan kun karaa jallaadha, irraa fagaadha jetteetuma isaanitti himu. Akka Rabbiin keenya wamaa cala rasuuli illa albalaagu almubiin jedhe. Lasta calayhim bimusayxir jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wamaa calayka, sirratti hin taane, allaa yazzakkaa, inni kun gartee qulqullaa'uu dhabuuf, takkaa'uu islaamummaa seenuu dhabuudhaaf rakkoon takka sirratti hin dhuftu. Ati yoo amane mataa isaatii fi ati eega diin itti himte, islaamummatti eega yaamte, waan takka sirratti hin jiranii. Ati waan sirra jiru geeysite jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wa ammaa man jaa'aka, ammoo nama sir dhufe, yas'aa, haala fiigaa taheen, haala daddafaa taheen, ilmi sirraa baratuudhaaf, wa huwa yakhshaa, haala inni sodaataa taheen, haala Rabbirraa sodaataa taheen, fa'anta, ati, anhu, isarraa, talahaa, irraa mashghuula taataa, irraa heewasamtaa jechuudha. Talahaan min allahu, alhaa عن العلم أقواما تطلبهم لذات دنيا غدوا منها على غرر ألهاكم التكاثر. Alhaa jechuun gartee waan nama heewasu, waan nama dagu, waan nama fudhatu saniin lahu janiin. Rabbiin keenya innama alhayaatu dunyaa lahun wa lacibun. طيب. Fa'anta ati anhu isarraa talahaa irraa garagaltee waan biraa dalaydaa jechu. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa as booda Qur'aana kana sadarkaa isaa nuu ibsu seene. Kallaa, lakkii, dubbiin akkasii miti yaa Muhammad, akkas hin dalagin. Innahaa bar suuraan tuni takkaahuu innahaa isiin tuni aayatowwan tun takkaahuu suuraan tun tadhkiratun gorsaa je, yaadachiiftuudha, isin yaadachiifti, waan isin dagattan isin barsiiftuudha, waan isin wallaaltan jechuudha. Tadhkiratun yaadachiistuudha, isin yaadachiifti, isin gorsiti jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Faman shaa'a, namni fedhe, dhakarahu isiinidhaan ni gorfama. Suuraa tanaan ka dhaggeeyfatee baratee sirritti hubatee gallallaale isidhaan gorfama namni fedhe jechuudha. Takkaa'uu faman shaa'a, namni Rabbiin isaan fedhe azalitti, dhakara ni yaadata, yaadatee isidhaan gorfama jechuudha. Faman shaa'a, namni Rabbiin fedheen, dhakara suuraa tana yaadateeti isiidhaan gorfamaa jechuudha. Fi suxufin, aayatowwan tun takkaa'uu suuraan tuni, fi suxufin galmee, mukarramatin kabajamtuu keeysat taatuudha. Galmee kabajamtuu keeysat taatuudha. Lawxul maxfuud. Marfuucatin, isiin tun sadarkaansii ol fuudhamtuudha. Sadarkaan isiidhaa ol fuudhamtuudha. Muxahharatin, ammallee isiin tuni qulqulloytuudha. Wanni wal diigaa, wanni gartee wal faalleysa isii keeysan jiru. Wanni ammallee isiin tun qulqulloytuudha. Waan baaxilaa faadhaan keessatti argamurra takkaahuu kaafirri isii, namni kaafir, namni muuminan tahin, kan musliman tahin, kaafirri faan isii tuqurra qulqulloytuudha, qulqulleeyfamtuudha. Nama xaaharaa malee nam tokkolleen isii tuquun hin barbaachisu. Aayatowwan tana, suurawwan tana jechu, kalaamu Rabbii guutuu qabata. Bi'aydii safara, harka malaayikaatti taatuudha, harka imaltoytuutti taatuudha. Safara jechuun imaltoytu jechuun malaayikaa waxyiidhaan saafartu Rabbirraa dachitti gabbuutee a'maala gabroottanii fuutee Rabbi bira ol kortu harka isaanii taatuudha. Isaaniitu galmee lawxul mahfuud keessatti qabee taa'aan isaan tochirraa barreeysee ajaja Rabbiitiin gabbuusa jechuudha. Bi'aydii harkowwan, safara malaayikaalee imaltuu deemtu tan gartee Rabbiin nutti ergu keessatti taatuudha. Safaaraa jechuudhaa fuudhamte. Safaaraa jechuun maanuu imaltooytu jechuudha. Nama biyya takka irraa biyya takka dhaqee imaltaawee dalagaa hojii tana yidduudhaan olii gad deemtu jechu. Malaayikaanis safara. Safara jechuun isiin tun gartee imaltuudha deemti. Wahuwa sa'yu bayna alqawmi jedhan. Laakiin malaayikaan Khaaliqaa fi makhluuqa kana yiddutti gaa deemti, ajaja Rabbiitiin fudhattee a'maala gabrootanii barreessu, waxyii fidu, waan Rabbiin itti ajaje dalayti. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna jee Khaaliqni subhaana. Kiraamin, malaayikaan sunuu kabajamtuu kataate, kiraamin Rabbi isaanii irratti haa kabajamtuu, Rabbi biratti haa Rabbiin isaan ni kabaje, sadarkaa isaanii ol fuudhe, akka Jibriil faa, Israafil faa jechu. Barara jechuun isaan kun gartee qaalii godhoo katahan, qaalii godhoo katahan, takkaahuu qulqullaa'oo katahan, Rabbii isaanii sodaatoo katahan jechu. Amma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Waan ilmi namaa kun irraa uumamee fi akkaataa ilmi namaa kun qaalii Rabbii didee badii adda addaa dalaguu Rabbiin nu ibsuu deema. Waan ammallee ilmi namaa kun irraa uumamee fi maal akka turee fi eeysa keessa akka ture san Rabbiin nu ibsu jira. Qutila al-insaanu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qutila abaarame, ajjeefame, al-insaanu ilmi namaa kun. Maa akfara, maalumaa akkanatti kafraa isa godhe, maalumaa akkanatti didaa isa godhe, qaalii Rabbii didaa maaltu isa godhe? Arabni gartee qutilaa kana waa heddura dubbata. Abaaruu irrattis, fageessuu irrattis, ajjeesuu irrattis waa heddura dubbatama. Qutila al-insaani jechuun ilmi namaa halaakame, ilmi namaa bade jechuudha dubbiin keeysi. Ilmi namaa bade, maa akfara, maalumaa akkanatti didaa isa godhe, qaalii Rabbii didaa maaltu isa godhe, maaltu akkana isa godhe? Dinqisiifannaadha. Min ayyi shay'in khalaqa, sa maalirraa Rabbiin isa argamsiisee isa uume? Mee haa gallan laalu, ilmi namaa kun humna isaa laalee, qabeenya akkanatti qoorate kana laalee qaalii Rabbii didaa? Mee waan irraa uumame haa laalu jechu. Min ayyi shay'in, maalirraahi, khalaqahu, Rabbiin ilma namaa kana uume, maalirraa Rabbiin isa uume? Min nuxfatin, barkunoo bishaan maniyyii irraahi, khalaqahu, isa uume, faqaddarahu, isa walqixxeeysee, sirreeysee, dhaabee, akka nama tahee jiraatu Rabbiin isa taasise. Min nuxfatin, bishaan irraa takkaa'uu maniyyii irraa, khalaqahu, isa uume, faqaddarahu, isa walqixxeeysee tolchee uume. Rabbiin harkaa fi miila godhee fi ija lamaan godhee fi qaama isaa hunda walqixxeeysee, dhagayaa isaatii fi qaama isaa guututti jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala garaa haadha isaa keessatti akkasii Rabbiin isa uume. Thumma sabiila, eegasii karaa, yassarahu, isaaf laaffise. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala akka garaa haadha isaa keessaa bahu isa godhe, karaa laaffisee fi akka bahu isa taasise. Rabbiin ka achi keessatti ukkaamsee isan ajjeesin, nyaataa dhugaatii fi waa hunda godhee fi ammallee akkasumatti thumma sabiila yassara, karaa addunyaa tanallee isaa laaffise, akka itti gartee rizqii sooramee rizqii barbaaddatu, akka itti jiraatu, karaa haqaa fi baaxil akka itti addaan baafatu. Rabbiin gaa wahadeynaahu najdayni jedhe. Karaa diriiraa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu godhe, malaayikaadhaan Nabi Muhammaditti ergee, Nabi Muhammad nutti ergee, kitaaba nuu buusee, akkasi gaa Rabbiin asiin nu gahe jechuudha. Waa hunda laaffise Rabbiin, karaa inni haadha isaa keessaa gadi hin bahuu fi karaa addunyaa tana keessatti baratee jiraatuu fi karaa jannataa Rabbii isaa laaffise. Thumma amaatahu, eega addunyaa tanaati gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin isa ni ajjeese, fa aqbarahu, isa gartee awwaale jee Rabbiin subhaanahu. Eega garaa haadha isaa keessaa bahee, ijoollummaa keessa dabree, baratee, nama tahee, dhiira tahee, jabaatee, takkaa dubartii taatee, fuudhee takkaa heerumtee, jiruu jiraattee, achiin booda gaa umrii isii yoggaa qaaxaroon isii, yeroon isii yoggaa addunyaa irraa dhumate, Rabbiin asitti ajjeesee awwaalamaa isa godhee, guyyaa boruu Rabbiin isa kaasa jechuudha. Ka bineensi nyaatee fi ka qurxummiin nyaattee fi hundaahu Rabbiin guyyaa boruu kaasa. Thumma amaatahu, Rabbiin eegasii isa ajjeesee, fa'aqbarahu, isa awwaale. Akkana jechuun eegasiis kaduu isa godhee ka awwaalamu isa godhe Rabbiin. Ka awwaalamu, akka bineensaatti isan ganne, darbamee gartee Rabbiin akka bineensaatti, bineensi moggaa du'an darbanii biraa deeman. Bineensumaan nyaata takka akkanuma baktee tortoreetuma yaa raammawee. Rabbiin ilma namaa kana ni kabaje. Akkaataa itti du'us godhee Rabbiin guyyaa du'ullee. Wallaahi silaa namni guyyaa du'u beeke jiruun turuu sitti hadhoyti. Guyyaa hangana na hafe, zaa hangana na hafe, guyyaa hangana irraa masjidaan seena, ibaadaan godha. Warri kee sirra wali qabamanii booyan halkanii guyyaa, guyyaa kana du'uu deema. Atis qoonqoon nyaattu sitti hin gortu, qoonqoon ati nyaattu sitti hin gortu. Naasuudhaa fi ilmaan keetii fi warra keetii fi aalii tee keessaa deemuudhaaf naasuudhaaf ilmi namaa kun if jibbee kafaruun dhabamu jechuudha. Laakiin Rabbiin keenya subhaana guyyaa addunyaa tanarraa baanu, guyyaa duunu nu wallaalchisuun wallaahi ni'imaa guddaa nama keessa gallan laaleef. Laakiin Rabbiin ilma namaa ni kabaje, awwaalamaa isa godhe, qabrii keessatti kabajamaa sirra salaatanii si awwaalan kabajaan. Thumma eegasii idhaa shaa'a Rabbiin hoggaa fedhe ansharahu, Rabbiin hoggaa fedhe isa kaasa je. Eega inni du'eeyi guyyaa boruu Rabbiin isa kaasaa je. Guyyaa boruu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa kaasa gaa. Kallaa, lakkii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lolinsaafi akkas hin tahinaa yaa ilmaan namaa, dhabamarraa argamtanii qaalii Rabbii godha. Rabbii dhabamarraa isin argamsiise isaa ibaadaa haqa godhate isa qofa gabbaraa, waan biraan gabbarina. Qabadhaa jala deema, toltuu dalagaa, badiirraa fagaadhaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Kallaa, lakkii akkas hin tahina, lammaa yaqdi, ilmi namaa kuni waa hin dalayne, maa amarahu, waan Rabbiin itti isa ajaje hin dalayne je. Duuba ilmi namaa kun gaa kaafira baanaasitti takkaa'uu gartee namuma gartee islaamaa meeqa amma irraan tan namni islaamee maqaa islaamummaa himatu kan hin salaanne, kan soomanne, kan nama ajjeesu maqaan muslima, kan waa hatu maqaan muslima, kan nama arrabsu, kan nama xiqqeessu, kan badii malee toltuu hin dalayne nama meeqa caammiidha gaa wanni quraana keessaa. Ilmi namaa kun gartee waan dalayne maa amarahu, waan Rabbiin itti ajaje qaalii Rabbi waan goone. Falyanzur il-insaanu, ilmi namaa kun mee haa laalu. Falyanzur haa laalu al-insaanu, ilmi namaa, ila xacaamihi, mee Rabbi kafruu dura, qaalii Rabbii diduu dura haa laalu. Ilaa xacaamihi, gama nyaata isaa haa laalu, midhaan isaa haa laalu, bishingaa, boqqolloo, qamadii, atarbaaqilaa, garbuu, oshongoree, laal waanuma ilmi namaa nyaatu, misira, bishaan, waanuma ilmi namaa nyaatu kana mee haa laalu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Addunyaan tun osoo wali qabamtee firii bishingaa tokko uumuu dandeessi? Firii xaafii tokko uumuu ni dandeessi? Wallaahi hin dandeessu. Abadan hin dandeessu. Mee gama nyaata isaa haa laalu jee. Anna akkatti magarsinee midhaan kana akkatti tolchinee midhaan kana isaa goone jechuudha. Annaa jee Rabbiin nuti sababna almaa'a sabbaa. Sababnaa ni buufne, almaa'a bishaan, sabbaa, buusinsa bishaan ni buufne je. Samiirraa bishaan isinii buufne, dachiirraa bishaan akka isinii ol burqu goonee isinii baafne. Thumma shaqaqna al-arda shaqqaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Maaliif gaa Rabbiin rooboo ni buuseef? Akka marga magarsiisuufi. Alladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ammallee Rabbiin akhraja minha maa'aha wa mar'aaha wal jibaala arsaaha jee Rabbiin subhaana. Bishaan kana wani samii buusuuf, wani dachii baasuuf akka marga magarsuuf. Mayra kana beeyladaatu irra jiraata, bineensa gaaraatu irra jiraata, waan lafa yaa'a, hattaa bineensi xixiqqaan wani mixiin lafa yaatu roobaan jiraatti. Roobaan jiraatti. Tanaaf Rabbiin gaa akkana godhe. Ilmi namaa kun yoo roobni jiraachuu baate, bishaan lafaa ba'uu baate, roobni dhummaan hin jiraanne, maal irra jiraata? Midhaan kun akkamiin lafaa marga? Firiin akkamiin baati? Jechuudha. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa, eegasii lafa ni dhoofne, shaqqa, dhoohinsa ni dhoofne jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hoggaa roobnitti roobe, lafa tana roobnitti roobe, firiin bishingaa ta boqqolloo, firummaan wani namni gartee facaafatu tun hundinuu. Lafa tana dhooftee keessaa ol baati. Lafti tun xaa jettee dhooti, margi xiqqaan kun keessaa ol baha. Xiqquma xiqqoon guddatee muka jiidhaa tahee baala baasee daraaree achiin boodatti firii tahee jajjabaatee bilchaata. Achiin booda namni irra jiraata jechuudha. Lafa ni dhoofne jee dhoohinsa. Fa'ambatnaa ni magarsine fiihaa dachii keeysatti, dachii tana keeysatti jechuudha. Habbaa firii magarsine jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Firii tanaatu firuma namni nyaatu. Tanuma bishingaa, ta boqqolloo, ta magartee waan ilmi namaa irra jiraatu tanaatu lafa hoggaa ilmi namaa facaase lafa tana Rabbiin irraa dhoosee keeysaa magartee mayri sun baala baasee baalli sun daraaree achiin booda firii dhalti jechuudha. Wacinaban habbaningaa firii jechuudha. Firii akka ruuzaa, firii akka misiraa, firii adda addaa hundaa'ugaa waan ilmi namaa irra jiraatu. Wacinaban cinaba faa, waqadbaa ammallee citaa qadbaa jedhamu, barsiima jedhan Arabni, takkaahuu qatti jedhaniin isaa akkanatti hidhanii gurguran hedduu. Alqasiim faa jira, karaa Kharjii kana faa, Dawaasir faa kana jira, Sharqiyyaa kana keessaas ni jira, bakka hedduu jira. Gosa lama qaba inni kuni, gosa adda addaa qaba. Tayyib, hoggaa isa kana facaasan amata 4f guyyaa irraa torbaan irraa haaman, takkaahuu 15tti, takkaahuu guyyaa 30tti irraa haaman. Akkuma lafti bareedduu taatetti amata 4, amata 5 hin badu. Numa haamanii akkuma garbuu kanan marga, numa haamanii akkuma garbuu kanan marga. Qat jedhaniin maqaa isaa afaan Arabaatti. Biyya teenya hedduun jiru. Hadaa huma jedhaniini, takkaahuu barsiim jedhaniin akkasi beekama. Tayyib, wazaytuunan zaytuuna faa amma dura dabarsine. Wattiini wazaytuun karabbiin jee zaytuuna gurraacha xaasaa keessa dhufu ka nyaadhamu, takkaa'uu hoggaa cuunfamee zaytuun irraa bahu san sanfaa isinii baafne jee Rabbiin. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين جي ربي سبحانه. Nyaata bareedaa irratti gartee godhattanii tuqattanii nyaattanii jee Rabbiin subhaana. من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية جي ربين دبت. ونخلا نخلي فا نخلين gartee muka timiraa kana, muka timiraa kana nakhli jedhaniini. Timira nyaadhamu san ammoo tamri jedhaniin, jiidhaa isaa ruxab jedhaniin, ka xiqqoo daalchoome busri jedhaniin. Kanafaa Rabbiin roobaan isinii magarsinee isinii akkasitti isinii goone jee Rabbiin. Waa hadaa'iqa ooyiruulee gulbaa, ooyiruulee gartee dannoytuu taate. Ooyiruulee hadaa'iqa jechuun ooyiruu jechuudha. Ooyiruu takkaa'uu maasaa mukkeen adda addaa keessa jiru. Mukkeen akka zaytunaa, mukkeen akka muuzaa gurguddaa kana, mukkeen ammallee akka burtuqaalaa, mukkeen akka xuuxxoo, mukkeen adda addaa waan akka kuukii, akka maangoo, waan akka ammallee abukaadoo, waan adda addaa tana gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mukkeen adda addaa ammallee rummaana faa, kuduraalee adda addaa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kana godhe. Gulbaa jechuun ta gartee wal keessa maramtee dannooytee wal keessa sasseentee jirtu jechuudha. Namni keessa seene mul'atu. Mukni kun gartee akkasitti walitti heddummaatee margee jechuudha. Waa hadaa'iqa ooyiruulee gulbaa wal keessa sasseentuu taate, akkaan dannooytuu taate isinii baafne jee bishaan kanaan. Wafaakihatan ammallee fawaakiha fa'a. Faakiha jechuun waan namni gartee qoonqoodhaaf beelaaf hin nyaanne, tan gartee akkanumatti irratti gartee gammachuudhaaf nyaatan saniin faakiha jedhaniin. Fawaakihni waan akka muuzaa fa'a, burtuqaala fa'a, maangoo fa'a tanaani fawaakih jedhaniin, jamiinsidhaa fawaakih jedhaniin. Wa abbaa citaa faa isin hin magarsine je Rabbiin. Abbaa jechuun citaa jechuudha. Citaa sanbaleexaa kana abbaa jeniin. Mataa'an lakum qananii haala isiniif taateeni waan kana isinii magarsine jee Rabbiin subhaana. Akka itti qananiitaniif nyaattanii, dhuydanii, bashannantanii ibaadaa Rabbii akka gootaniif. Kanaaf isin isinii godhe malee akkuma beeyladaa nyaattanii, dhuydanii, wal miitanii akkuma jiraattaniifi miti je'a Rabbiin. Mataa'an lakum mataa'an lakum haala gartee isiniif qananii taateen wali an'aamikum beeyladaa teeysaniifillee je Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. فإذا جاءت هقا رفت je Rabbiin subhaanahu wa ta'aala الصاخة duuchituun hoggaa dhufte. Saakha jechuun takkaahuu iyyituu, takkaahuu duuchituu tan gartee naasuurraa, sagalee adda addaarraa lafti girgiraa'uu fi waa hundarraa gurri namaa duudu saniin saakha janiin, maqaa guyyaa qiyaamaati. فإذا جاءت hoggaa dhufte الصاخة duuchituun tan gurra nama duuchitu, rakkoo isiitiin, sagalee isiitiin, waan adda addaatiin jechu, rakkoo adda addaatiin gurraan ilmi namaa waan san dhaga'uun fadhu, balaa achi keessatti deemtu namni arguun fadhu, hin dhaga'uun fadhu. Yawma guyyaa sun kunoo yafirru ni baqata almar'u ilmi namaa min akhiihi obboleeysa isaarraa baqata. Obboleeysa isaa ka addunyaarra miidhe kana Rabbiin isaa je'een na qaba je'ee dheeyse. Takkaahuu ka addunyaa tanatti baditti isa yaame Rabbiin hogguu maaliif waan akkanaa tana dalayda je'een, abaluu dalaginaan jee jeeti Rabbi biratti gartee wal koomatan. Takkaahuu haati manaa abbaan manaa diin nan barsiifne, abbaan manaa haati manaa akkana na goote, haqa walirraa qabanii jecha akkasi wal dheeysan jechuudha ilmi namaa kun guyyaa boruusan. الأخلاء بعضهم لبعض عدو إلا المتقين يا ربي سبحانه. أما ربي واني أخيه جوف من الدنيا تنتي نمني أبليس وان في إيه تهمل نمني أبليس ران ديس. ركو في بلو خيستيس لولا فدي خيستي أبليه ولا ران ديسن يا إيه فدي خيستي، لكن قياسا أبليسا متي نمني هذا أبا إفيتو ilmoo ifiitu irraa baqata jechuudha. Wa ummihi haadha isaarraa illee ka baqatu ya guyyaan sun guyyaa jabaadha. Wa abiihi abbaa isaarraa illee ka baqatu. Wa saahibatihi jaartii isaarraa illee, haadha warraa isaarraa illee ka baqatu ya guyyaan sun guyyaa jaba. Wa baniihi ammallee ilmaan isaarraa guyyaa ilmi namaa baqatu jee Rabbiin subhaana. Guyyaan san gaawwanii akkasi baqataniif namni haadha abbaan kee yoo jahannamitti isaa oofan, ilmaan kee yoo jahannamitti isaan guuran, toltuu nuu kannaa siin jedhanii ati khayrii dalayde takka hoo addunyaa tanarratti ati gama khayrii yaamuu baatte Rabbiin irraa si gaafata. Guyyaa boru jechuudha. Guyyaa boru Rabbiin maal jedhe? فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. أكن ربي سبحانه وتعالى رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. من ما نقافت ربي نقافت نبي سني أرجيمي إيه، خطابة سني بوسيمي إيه، حلال حرام الدبيتنيمي إيه، هيا مالف بديد ليد جاء ربي سبحانه وتعالى المنا ما قافت. maal jedhe nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam? Guyyaa qiyaamaa hoggaa ta'e gabrichi laa achin deemu yoo fuulduree Rabbi irraa hanga gaafatamutti waa afur irraa, umrii isaa irraa, beekumsa irraa, waan dalage hundaa'u hanga gaafatamu irraa achin deemu guyyaa boruu san jechuudha. لكل امرئ cufuma namaatiifuu يوم منهم cufuma ilma namaa منهم isaanirraa taheefu يومئذ guyyaa san شأن dalagaa يغنيه isa duroomsituu jira, haala isa shaaqaluu jira, haala isa gartee cinquu jira, waan isa kana ari'u jira. Tiyyuma na baasii malee, lubbuuti yaa akkamiin tahaa malee waan takka hin yaadu. If duuba deebi'ee illee hin laalu. Kanaaf baqata ilmi namaa jechuudha. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون. Yaa ayyuhan naasu taquu rabbakum واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. لكل من يشوفهم نماتيف منهم إسان الرا يومئذ يقياس شأن حالة وان تكاهو شأن وان يغنيه إسا أريه جرا وان إسا درومسو جرا نمرة نم تكون متن هاجم نمرة درومي جرا لبو مساتف في جرمني. وجوه فول لقرين يومئذ قياس مسفرة قياس فول لقرين iftudha jechuun ni ifti ni bareeddi sun tuurtee gurraachomtee fuulli walitti hin guuramu. طيب مسفرة iftuudha ضاحكة خفلتudha مستبشرة gammadduudha je dalagaa isii ibaadaa asirra godhate sadaqaa kannateef khayriin nama yaame khayrii addunyaa tanarratti waan takka illee waan hin lakkisin hin qabu waan danda'u hunda keessatti itti jajjabaatee hirmaatee badii hundarraa if eege guyyaa san fuulli isaanii ifaa jechuudha. Wawujuhun fuulli gariin yawma idin guyyaa sun calayhaa isiirratti ghabaratun jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Ghabaraa irra jiraa jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Ghabaraa jechuun dhukkee gurraachomina daalachoomina irra jira awwaaraatu irra jira xuriitu irra jira guyyaa san fuulli namaa fuulas guyyaa sun fuula namaa fakkaatu fuulli isaa jechuudha. Badiin inni dalagee fi macsiyaa inni dalage hundinuu guyyaa san fuulumarratti deebiti. Rabbiin keenya maal jedhe yawma tabyaddu wujuuhun wa taswaddu wujuuh jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون جي ربين ورفوا لساني في الداتر ربنا هاقولوا. ووجوههم فول قرين يومئذ قياس عليها إسيرة غابرة ركجرة قراتشم تودا ترهقها إسينها قويدي قطرة قراتشمينات إسي هاقوغا جي قراتشمينات إسي هاقوغا تكاهو تكينياتو إسي رجرة جتشورا قطرة يجون وانا كغرتي hoggaa mana keessatti ibidda shidanii aarri kunii fi balballi kun garteen waa gurraachomse saniin qatara yaniin waan waa gurraachomsa waa daalachoomsa. Ulaa'ika ormi sun warri fuuli isaanii gurraachomu san humul kafara warra qaalii rabbii dide isaan suni isaan kafaraa je warra rabbi kafre alfajara warra badii dalagee je rabbi subhaanahu wa ta'ala. Alfajara jechuun warra rabbi kafru wajjin alfajara hangartee badii dalagan. Fajara jechuun ay fasaqa warra faasiqa warra haqarraa jallate. Fajara jechuun jallatoo jechuudha. Warra rabbi kafree jallatoo tahe sun isaanii je warri fuuli isaanii gurraachomu san. Warri fuuli isaanii ifu mu'mintowwan egaa warra rabbiin kitaaba isaanii mirgaan kanneefi jijjiirama mirgaa isaan qabee jechuudha. Darsiin teenya taaraa asirra dhaabbattii rabbiin waan dhageenye tanaan nu haa fayyadu. Taragaa guyyaa qiyaamaa ragaa baatu nu haa godhu. Taragaa nu rabbaatu miti. Akkasumatti rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa rabbiin dandeettii isaatiin shayxaanaa fi duniyaa fi nafsiyyaa waan lubbuu namaa tana shaagalee heewasee khayriirraa nama booda'aansaa rabbiin nurraa haa qabu. Khayrii waliin nu haa qabu badii nu maddii haa qabu. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا أستاذ بارك الله فيكم. بسم الله رجالته ميزانا سنتك سنية رب بسم الله. بارك الله فيك. أيوه نستعد أقلين بين نستعد. نعم السلام عليكم ورحمة الله. نور شوفاتوري بنا ميرا. جزاكم الله خيرا أستاذ. بارك الله فيك. لعلهني. La'allaan gama eenyu ilaaleet Rabbiin? La'allahuun Ahmad deebi'a. Eenyutu la'allaa ta'a jechuu kooti? Nabi Muhammad moo? Laa A'ma. Wamaa yudriika maaltu si beeksisee taati namicha kaafiraa sanatti achi galtee teessuuf la'allahu ni qajeelama A'maan kun yazzakka waan sirraa dhagahuun qulqullaa'uun diinsaa irraa araaramuun ni qajeelama. Qaceeluun ni qajeelama Rabbi irratti. Aywa. Jazakumullah. Mutahharaanoo ofiif moo nama? La marfuucatin mutahharatin suxufa deebi'a. Ofumaa isaatiif moo? Eegaa qulqullaa'aa jechuudha. Kitaabni sun gartee waan wal diigaatii fi waan gartee wal faana isaa fi waa hundarraa qulqullaa'aa jechuudha. Takkaawwan malee namni isa tuqurraayis. Hayyee jazakumullah. Baarakallahu. Misbah? Misbah اللي تقرا اليوم. مرفوعة مطهرة خناني قرتي دليل وري قرتي نمني كافرة قرآن تكون قبو يودو تملي انتقو وري يعني وري فقهاء قرين تنان دليل فتني عنقا ودو تني قرآن ما تكون نجرو قرين خنان دليل فتني لا تنما في لا يمس ولا المطهر فلان دليل فتن جان. أيه. أوكي. جزاكم الله خيرا أستاذ بارك الله فيكم. بسم الرجال. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيوة. أبو أروميا السلام عليكم.